sammuu samii akka waan barabaraan sooromee keessatti hafuu uumama waan lafaatti rarra'ee mataa cabu maqaa wal balleessuu tuffii jibba dha'ee wal ajjeesuuf ka'ee sirba sammuun gadi qajeele asii gadi guddata waraabessa budaa afaan banee dhungata luxuu biqilaa cabsee ibiddaan bobeessa madda taliila orfee walitti booressa kan keeti kan kootii Abiraamiif Looxii of jaallachuun haadhoo diina walii gooti jibbi gidduu isaanii kaakisee hanqaaqee lafta mana ga'u nama laman kaake haa deemnee ilaallu eessa lafti furdaa jalqabi kan kooti gara sanan fudha ani yoon argadhe waan bayeessaaf qaalii mooji keeti feetu du'ii boolla gali nu booddee dhalatee akkamiin nu caalaa haasaa mucaa quxisuu warri taa'ee madaala akka waa'ee akka godhee of gidduu tammeessanii ija isaanii duraati Yoosefiin balleessanii ijoollee Israa'el warra sammuu waan lafaa kanaaf amilee dhabee dinagdeen isaanii laafa sammuu isaanii filatee biyya lafaatti kooluu harka namaa kajeeluu ganda namaarra jooru kan waliin jaallanne qofoo mataa okkoo Yoosefiif Waaqayyo hin dubbataa gaaf tokko takkaa hidhamee nafu mul'ati nama tolaa waaqa waaqaan oliitu bira dhaabatee lola hawa garaa isaanii sana mirkaneessuu du'a nama qajeelaaf ragaa sobaa dhiyeessu isaantu joore malee Yoosefiin barbaadu dhugaan nama Waaqayyo harka namaan hin badu yoo dhugaa qabaatteef olola jibba inaaffaaf tuffii gara ishee millatinii baallee ija kee cufi gaafa dhugaan ulfaatee madaalli sana raasu jibbiif jaalalli namaa iddoo keetiis hin kaasu hacuuccaa fi cunqursaa yookaan reebicha ulee kan fedhe gadi roobee ibiddi boba'ullee rooba bokkaa yandoo yookaan waxalaa aduu faana bu'aa caqasaa galmi garraamiin badu hawaasa gidduutti Daani'el jibbamee leenca nama nyaatuuf boollatti darbame yaalii meeqa geggeessuu warri maaliif dhamaa qaaruu Waaqayyo cufe maaltu banuu danda'a gaafa dhugaan dhaabatee kokkee diinotaa qabe halkan sana gubatee mootiin hirriba dhabe Daani'elin jiraate gurmuu leencotaa keessa iddoo Waaqayyo jiru maaltu nama balleessa inni Waaqayyo jira akka gaafa kakate ibidda keessa seenee gidduu isaanii dhaabate sobduu warqa kennanii bultoo dhaabbachuu mannaa ibidda gooftaan seene keessa jiraachuu wayya Yesuusiin hin jaallanne mootii jaalalaa jibban lubbuutti taphatanii fannoo isaa jalaa sirban gara dhugaa dhaabata madaalli Waaqayyoo warra dhugaa awwaalu galgala isaaniif wayyoo yemmuu Yihuudaan du'aaf daandii badiisaa jiru Yesuus duwwaatu bate qixxa sammuusaa jiru horii bor lafa lixxuuf qalbii isaa rakkisee ofiis galata dhabee jireenya isaa fannise sammuu namni na fuudhe Waaqayyoof hin naga'u fala gadi fiddeef qabaan hin danda'u hamaas taatu gaarii isatu daandii jira yoo miila cabsite iyyuu sammuun achuma jira Yaaqoob ofittoon hangafa isaatti malee boolla waraabessaatti eebba guurratee gale sassatummaa sammuutu maatii isaa irraa kaachisee waggaa 20 guutuu buddeen abjuu nyaachise Laabaan abbaa dubbii harki isaa hiixatee deebisee fannisa eebba namaa saamee hiyyeessa rakkisa sammuu Yaaqoobii Waaqayyo haaressee mallattoon Laabaaniin qaanesse Qaayanii fi Abeel haadhoo garaa tokko sammuu micciiramee dalga deemu cookko meeshaa nama balleessu harka isaatti baata yemmuu manaa gawwaamu obboleessa fakkaata
ilkaan adii bareedaa, garaan dhukkuba golfa, garraamii fakkaatee gola keessaa kolfa. Yaa Qaayeen hangafa guddaa saga ofittoo garaa dhagaa. Mootichi Ahaab halkanii fi guyyaa nyaara gudunfee aadaa jireenya Naabootii fudhachuu barbaada. Mootummaa isaa abdatee ol ka'ee bookkisa, gadi nama laalee biyyatti roorrisa. Naaboot garuu maarree dhugaa isaatiif falmate, hin kennu jedhee dide mootii dura dhaabate. Haati manaa mootii cimina isaa ilaaltee ragaa sobaa ijaarte. Dhugaa sobaan faalanii urgooftuu ajeessanii jireenya isaa fudhachuuf Naabootiin ajjeesanii. Akkan gowwoomfamne cimsiitii beekadhu, dhugaan borsitti dhufaa arraba kee eeggadhu. Daawit gaafa ol ba'ee waan hundumaa qaqqabe, anaaf haa ta'uu baree kajeellaa jalqabe. Kan Saa'ol kaa'atee tokkittii hiyyeessaa, taayitaan gowwoomsee dinqa isaatti geessa. Waamicha Waaqayyoo yemmutti dagate, Waaqayyoo waammatee gabba'uu lagate. Abbaa manaatti malee cubbuu meeqa bukeessaa, kakuu Waaqayyoo ganuu seenaa namaa balleessa. Galfati keenya badee bara baraa wawwaanne, ofittummaan akkasii Daawitiin hin raawwanne. Meeqa suuqa tuulee imaanaa uummataa, tokkittii hiyyeessaaf hamuummata. Macheessituu quufee akka gabaa sanbataa, hunduu saamicha baree ciqilee wal darbata. Duree nama keenyaatu of jaallachuu baay'isa, dhaloonni bara keenyaas kanaaf dhabe gaaddisa. Haadhaaf intalatu wal dhaga'uu nuffee, abbaa fi ilmatu ijatti wal tufe. Jaarsaa fi jaartiitu kutaa wal kaachisa, haadhootu wal ajjeesee shankutaa wal nyaachisa. Ollaa jaalalaatu ibidda bobeessee itti wal harkisa, hiriyyaatu wal cabsee qaba wal hanqisa. Dhaloota ofirraa haxaa'e gaaddisa, seexanatu yaabee mataarraa kaakkisa. Akka dhoqonuu gannaa gargar mucucaatu, dagaleef utubaatu, arrabatutu matee qaroo ijaa jaamsa, fayyaatti wal ajjeesee mul'ata walii dhaamsa. Barri bara dabarsee kallattii hundumaan ulolli mataa nu marse. Bokkaa yaaddootu rooba gamaa gamanaa reebee ittuu hammaachaa deeme. Hunduu wal fakkaata daaraa daakuu, akkamiin beekanii kana gargar saaqu. Hoolotaa fi yeeyyii addaan baafanna yemmus, gatii keessan qabadhee nan dhufa jedhe Yesuus.